Gabaa lagannaa gaafa jennu maal jechuudha? Uummanni tokko mootummaa maaliif barbaada? Mootummaan immoo maaliif uummata barbaada? Isa jedhu kaasuun barbaachisa. Akkamiin walirratti hirkata? Isa jedhu gaafa kaasnu mootummaan uummata tokkoo fi tajaajila kenna. Tajaajilli inni kennu jalqaba hawaasni akka haqa qabaatu, akka nagaa qabaatu, akka immoo misoomee jiruuf jireenya isaa wayyaa'u haala aanjessaa jechuudha. Mootummaan har'aa Impaayera Itoophiyaa keessatti jiru haqa sabaa deebisaa'oo, nagaa fiduu danda'eeraa'oo, misooma gartee jiruuf jireenya hawaasaa wayyeessu fiduu danda'eeraa'oo isa jedhu gaafachuu nu gaafata. Kana dadhabee hin dandeenye haqa fiduu dhiisiitii saamicha hamtuu gartee uummanni kun gadadoo beela hiyyummaa keessa akka jiraatu godhee jechuudha. Murni muraasti qofaa gartee maallaqa yookiin qabeenya biyyattii keessa jiru walitti qabee hawaasni miileenaan lakkaa'amu akka beela'uudha tolchee jechuudha. Bakka haqni hin jirretti immoo nagaan dhufuu hin danda'u. Bakka nagaan hin jirretti immoo misoomni hin jiru jechuudha. Kanaaf mootummaan kun uummata kanaaf waan godhu tokko illee hin qabu jechuudha. Uummanni qaama ani mootummaadha ofiin jedhu kana callisee yoo ilaale gara badiisaatti deemaa jechuudha. Haqa hin qabu, nagaa hin qabu, misooma hin qabu, garamitti deema? Gara du'aatti deemaa jechuudha. Gara badiisaatti deemaa jechuudha. Waan uummanni kun gochuudhaa qabu mootummaa kana ofirraa kaasee mootummaa mataasaa ijaarrachuun dirqiidha. Kanaafoo hawaasni kun mootummaa isa barbaachisa. Amma mootummaan qabu. Mootummaan immoo uummatarraa maal barbaada yoo jenne humna namaa barbaada, qabeenya barbaada, gibira irraa fuudha. Humna namaa kana fuudhee waraanatti tolchaa akka gartee tajaajila adda addaa kennuufi godhaa. Akka kanaan biyya nan jiraachisedha. Haala amma keessa jiramu mootummaan akka mootummaatti keessa jiraachisu otoo hin taane lola complete chaos keessa jira jechuudha. Kaaba yoo deemne Tigraay keessatti beela hamaa jira. Naannoo Amaaraa keessa yoo deemne magaalota guguddoo Gondarii fi Maaloon inni qabamu. Oromiyaa keessa yoo deemne waggaa 5 fi waan deemaa ture hunda agarree jechuudha. Dirooniidhaanidha namatu haleelama har'a isa har'aa kanaa jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo qaama isaa waraana isaa kakaleessa gartee mirga saba kanaa gaafachaa ture kana waliin dhaabbatee didee fincilee karaa cufee gabaa gartee lagatee dinagdee biyyittii laamshessuu ni danda'a. Waraanni bilisummaa Oromoo akka opereeshinii isaa yookiin immoo tarkaanfii isaa saffisiisee yeroo gabaabaa gidduutti injifannoo gurguddaa goonfatu gochuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf tooftaa qabsoo keessaa isa jabaa isa guddaa kan uummata guddaa hirmaachisee ittiin milkaa'amuu danda'u jechuudha. Gabaa lagannaan qaawwannoodhuma tooftaadhuma tokkodha jechuudha. Diddaa uummanni gaggeessee ittiin mootummaa laamshessee bakka kaasu keessaa tooftaa tokko jechuudha. Tooftaaleen hedduutu jiru jechuudha. Akkamiin ilaalamaa mootummaan yoo gartee saba keessaa bahe sabaaf hojjeta ta'e dhimma ta'e akka namaatti akka responsible personitti ilaalamuu ni danda'a. Yoo immoo gartee waan namni oomishu kana irraa ni saama ta'e nama kanas hin ajjeesa yoo ta'e hawaasa kana akka kaannisaatti fudhattee qabeenya isaa immoo akka dammaatti fudhattee mootummaa uummata ajjeesuu fi gartee qabeenya isaa saamuu kana immoo akka jaldeessa yookiin waraabessaatti fudhachuu dandeessa jechuudha. Egaa jaldeessa hedduutu jira. Jaldeessi waan ofiisaa abbaa itti hin taane ooyiruu namaa keessa seenee balleessaa barbadeessaa jechuudha. Waan isa gargaaruuf isan gargaarullee adda baasee hin beeku jechuudha. Uummatichi kun silaa qabeenyaa jechuudha. Eenyuuf mootummaa responsible ta'eef jechuudha. Qabeenyi lafa keessa jiruu fi lafarra jirullee humnaa jechuudha.
hawaasa kana waliin wal jabeessee wal cimsee biyya ta'uudhaaf waan gargaaru qaba jechuudha. Mootummaan irresponsible ta'e kan yaaduu hin dandeenye akkam ta'a? Waa hunda mancaasaa jechuudha. Qabeenya isaa, uummata isaa hin ajjeesaa, hin fixaa jechuudha. Waan impaayera Itoophiyaa keessatti har'a mudachaa jiru kana. Kanaaf uummanni falachuun dirqama isaa. Kanaafoo qabsoo kana dura itti ture keessatti bifa haaraatiin hirmaachuun barbaachisaa. Wanti kun yoom eegale yoo jennee ilaalle bubbule. Bifa haaraatiin edda gartee adda bilisummaa Oromoo ka Asmaraa gara Finfinnee galee amma adda bilisummaa Oromoo hin jedhuun ka jedhan lubni irratti waliin gala adda waan hin taaneefi sana booda gartee warraaqsa gartee gaggeeffametu ture. Dhaadannoo Oromoon galaanarra dhangalaana ka jedhu. Suni yeroodhaa yerootti bifa jijjiirrachaa gartee lolli adda addaa gaggeeffamaa lafa qabachaa diina gartee ka sadarkaa baadiyyaarraa kaasee magaalaatti ka jiru buqqisaa dhaawatumaan har'a gahee jechuudha. Labsiin yeroo darbe labsame immoo ija gaarii mul'ise agarsiise jechuudha. Hawaasni waraana bilisummaa Oromoo waliin ta'ee qabsoo isaa keessatti hirmaachuudhaaf akkam akka qophii ta'e waan nutti mul'ise qabaa jechuudha. Kanaaf waan jaldeessaaf kaanis kana yoo ka fudhannee ilaallu taate yeroo hedduu kaannisni uummanni kaannisni qabsaawaan kaannisni waa hojjetee produce gochuudhaa barbaada. Waa oomishee waa agarsiisuu barbaada. Hin dhamaa hin hojjeta hojii irratti bobbahaa jechuudha. Jaldeessi immoo waan kaannisni hojjette kana kaannisa sana dhabamsiisee haa taatu keessaa arihee haa ta'u akka barbaade godhee dammittiidhuma sana amma nyaatu nyaatee isa keessaa hafe immoo dhangalaasee biraa deemuudha barbaadaa jechuudha. Qaamonni ani hooggana saba kanaati. Ani gartee qabsoo bilisummaa Oromoo kana nan gaggeessa ofiin jedhanii of labsan gamaa gamanaa qabsoo kana bitaaf mirgatti harkisuudhaaf barbaadan hundi isaaniiyyuu amala jaldeessaa qaban jechuudha. Amala qamalee, amala bineensaa qaban jechuudha. Akka namaatti responsible ta'anii gaafatama fudhatanii waan godhamuu hin godhamne waan moraalii ittiin gartee of ilaalaniif hin ilaalle adda baasanii ilaalanii kunnaa mala kunnaa malu jechuu dadhabuun ni jirti jechuudha. Kana dura seenaa keessatti waan hojjetan qabaachuun malu ta'a. Inni garuu seenaa jechuudha. Waan hojjetan sana waan qixeessan sana ooyiruu facaasan yoo qabaatan gaafa daraaree jedhu daraaraa isaatti haamuun hin taatu jechuudha. Yoo daraaraa isaatti haamtee ija godhatee gartee sanyii ta'ee faca'ee biqiluu hin danda'u jechuudha. Yeroo hedduu qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waan mudataa ture. Otoo hin bilchaatiin, otoo ijaan godhatiin jarjaranii qawwee hiikkachuufaatu ture jechuudha. 1991 deebee 2018 irratti waan mudate waan akkasii. Bilchaatee gartee mataasaa guduunfanii haga midhaan sun midhaan ta'ee callaa'ee biyya ijaarrachuu dandeessuutti gartee bilisummaa kee gonfachuu dandeessutti obsuutu sitti jira. Waan bubuutu raqa barbaaduuf jecha aangoo gartee fakkeessi yookiin immoo hin argamneeyyuu gowwoomfamanii mookfamanii gara biyyaa galanii booda kiyyoo keessa seenanii waan hin malle ta'uun ni turte jechuudha seenaa keessatti. Abishee Garbaarraa eegalee haga gartee 2018 har'amootti milkaa'utti hin jiran. Maaliif kana kaasaa jaldeessi mootummaa qofaan jaldeessi waan ittiin amaane hin hojjenne cinaadhaan dhufee waan qaamni kaan hojjete waan waraanni bilisummaa Oromoo itti dhiige itti miidhame itti wareega baase otoo maan hojjetiin kana dura kunoo karaa nagaa gallee waa rakkoo furuu dandeenye jedhanii midhaan otoo daraaraatti jiruu haaman gartee waan tufanitti deebi'anii waraanni kun hankeenyadha nuti irratti abboommii qabaa nuti gargaaruu qabaa gargaaruun gaarii ammoo gargaaruun isaan jedhan kuni beekaa fakkeessanii keessa beekanii
waraana gidduutti garaagarummaa dhalchanii diiguu sana of keessaa qabaa jechuudha. Laala yoo diteelii haasofne namni 2018 waan qabsoo saba kanaa keessa jiru tokko lamaan hordofe gaafa sana qaamni hooggana olaanaa gaafa sana qabsoo kana mataatti ta'ee hoogganaa ture bilbilaan haasofsiise. Waraanni dirree kibbaa jiru kunoo guddateeraa warri Eertiraa nu gargaaruuf hin deemanii kanaaf Oromoon immoo qabsoo ishee dandeessee gargaaruu hin dandeessu nu jalaa faca'aa hireedhuma kanaan galleedhuma akka taane haa taanu namni jedhe deebi'ee amma jaarmiyaa waraanaa nan hoogganaa waraanni kun hankootii natu qajeelcha jedhee nama bobbaasee biyya alaatti jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoo tolfate dura dhaabbachuun yakkaa jechuudha. Maaliif qaamni karaa nagaa nan gale jedhu sun adda bilisummaa Oromoo kan taane lubni akka gahaatti ibsanii. Ani karaa nagaan qabsaa'ee seeraan galmaa'ee otoo boordii filannoo keessatti mootummaa waliin hojjetee gartee dorgomee aangoo nan qabadha jedhee amanu kuni seeraan dhorkaa jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabaachuu. Akkamiin ifaan labsatee ani waraana bilisummaa Oromoon hoogganaa jaarmiyaa tolcheen gaggeessa jedhee qaama isaa biyya alaatti tolfatee Finfinnee taa'ee immoo kana tolchuu danda'a. Kun isaafuu balaadha garuu balaa ta'ee mul'anne jechuudha. Maaliif kun hariiroo mootummaa waliin hojjechuu waan nutti agarsiisu qaba. Waraana bilisummaa Oromoof illee balaa keessa galanii diiganii gargar qoodanii facaasuudhaa fi tooftaa diinni itti dhimma bahu keessaa tokko ta'uu akka malu namuu keenya hubachuu danda'utu jira jechuudha. Lammeessoo qaamni kun maajoritiin ka seeraan ala murtii murteessee gale ka heerri hin kenninee fi heera cabsee ka gartee sadarkaa gumii sabaatti murtaa'uudhaa qabu akka shanee gumiitti murteessee gale kuni wayyabni isaa PP ta'eera. Amma warra PP ta'etu nu dhubaa jira ta'uu hin taane dhugaa dubbachuudhaaf warra PP hin taane nuti qabsoo Oromoodhaa fi dhamaanaa warra jedhanii waraana gidduutti rakkoo dhalchanii ila isa PP ta'e loluun naman dhibu salphaa murteeffateera beektaa jechuudha waan sirriitti gaggeessuudhaaf. Inni kun gama tokkoon qabsaa fakkaatee loohee waraana keessa seenee diinaaf odeessa kenna. Gama kaaniin waraana kanan gargaara jedhee uummata gartee biyya alaa jiru kana gargar qoodee akkan tokkoomne godha. Kun hundi isaayyuu eenyu gargaara? Diina gargaaraa jechuudha. Akka waraanni hin jabaanne gargaara. Akka hawaasni qoodamu godhaa jechuudha. Gama kaaniin olola qabsaa'ota irratti gaggeessa. Olola namoota qabsoo kana deeggaran, jabeessan, cimsan, ijoo ta'anii hoogganuu danda'an irratti maqaa xureessii gaggeessaa jechuudha. Maaliif? Gantuu waan ta'eef jechuudha. Gantuun namaan hiltu. Waan nama ajaa'ibu gantuutu bara kana ololaan gartee nama dabsachuu barbaada jechuudha. Ololaan nama cabsuu barbaada jechuudha. Mooraaliidhuma maaliin namarratti ololu hoo gantoonni kun gantuudhaan gantu yoo hin jenne anatu abbaa qabsootii jechaa jiraachuu ishee agarree jechuudha. Duriyyee fi gartee wallaalaa feesbuukii fi waan biraa irratti bobbaastee nama arrabsiisaa oolu. Isaanuu isaanii gadi jechuudha. Of dura dhimma gartee jaarmiyaa kana itti fufnee hojjenne jedhanii kan bobba'an yoo taate waraana bilisummaa Oromoo gidduutti garaagarummaa dhalchuudhaaf warra tattaaffan hundayyuu tokko lamaan waan isaan hojjechaa turan gadi baasnee haasa'uudhaaf deemnaa jechuudha. Maaliif? Qurciidhaan qurcii yoo hin jenneen galee gartee si waliin nyaachuudhaa tattaafataa jechuudha. Jaldeessa jechuun nutti jira. Kaannisni kaannisa. Abbaan qabsoo abbaa qabsooti. Abbaan itti dhiigee miidhamu suni gadi bahee dubbatu taanaan warra gartee cinaa raqa barbaadachuuf olii gadi deemutu irraa haasa'ee qabsoo butataa jechuudha. Waan akkasiitu kana durallee nu mudate jechuudha. Kanaaf kana booda hin callisnu jechuudha. Ammoo isaaniin hojiin godhan hojii gurguddaa jajjabaadha qabnu argama. Isa hojjechaa waan isaan itti jiran
fashalsaatti deema. Kana duras eegdota warraaqsaa jedhanii waraanni bilisummaa gumaacha waraana bilisummaa Oromoo kana ukkaamsuuf xiqqeessuuf tattaafatanii turan. Eegdota warraaqsaa. Warraaqsa maadha naa eegu. Harka kannatan galan boorri filannoo keessa jiran. Karaa nagaa gartee aangoo qabanna jedhan. Waraana hiiksisanii gartee galchan. Akkamiin eegu? Namni ilkaan ofirraa cabsee qeensa ofirraa ciree akkamiin warraaqsa isaa eega? Warraaqsa isaa fashalsee sochii gartee qeerroon gochaa ture hunda saaxilanii qeerroo gartee hidhaatti naqanii akkamiinidha warraaqsa sana eegu? Gumaacha waraanni bilisummaa Oromoo gochaa jiru xiqqeessanii of guddisanii tulluu of fakkeessanii of dhiyeessuuf jecha waan waraanni bilisummaa Oromoo itti wareegamu bishaan itti naquu barbaadu jechuudha. Yawwaa dhimma jaarmiyaa kana hojjennus waan isaan gochuudhaaf barbaadan waan hojjennu kana xiqqeessuudhaaf akka waraanni bilisummaa Oromoo dinagdeedhaan hin jabaanne jaarmiyaadhaan jabaatee diina akka hin buqqisne gochuudhaaf cinaatti waa jaaru jechuudha. Koottaa waliin hojjenna jennee namoota bebbeekamoo sadarkaa lammii biyya alaa itti erginee haasofnee mari'annu Oromoo kana tokkoomsina jennee jaarsa gama gamaan hunda isaaniitu erginee taa'anii mari'atanii to'atamanii gartee hundi keenyayyuu to'atamnee heeraaf seera jala bullee akka hojii kana milkeessinu irratti wal afeerree didanii jechuudha. Maaliif? Nu qofaaf gochuu qabaa. Nutu abbaadha itti isin homaa hin beektanii. Dhiiroo dhaloonni kun gahee isaa taphachuu danda'utu jira. Namni umuriin isaa 70-80 jiru. Hiriyyaan isaayyuu gartee addunyaa kanarra hin jirre. Umuriidhaan diskiriimineet gochaa hin jiru jechuudha. Saayikolojiin gartee dargaggeessiif waan inni barbaadu jaarraa kana keessa adeemsi gartee mootummaaf sirna waan inni fakkaatu hubachuu hin dandeenye. Waan inni jedhe dhagahii hiree keenyatu sii murteessaa gaafa jedhu callistee ilaaluu sitti hin jiru jechuudha dhaloota. Dhaloonni dhimma isaa isa galcha. Qabsoo keessatti hirmaachuu danda'utu itti jira. Dhaloonni gartee wareegama baasuu jira. Furmaatatti gochuu, gudunfaatti gochuu gaafatama guddaa qabaa jechuudha. Jaldeessi mootummaa ta'es, mormituu ta'es waan isaaf hin malle, waan hin qabsoofne, waan cinaadhuma taa'ee keessaa biyya alaa kana keessa taa'ee otooma tokkoon gumaachiin anatu kana godhe, anatu sana godhe jedhee odeessu kun jaldeessa keessaa jaldeessa isa gartee jaldeessa kootaa jedhan kaan jechuudha. Uummanni keenyas jaldeessaaf nama adda baasee beekuu danda'utu jira. Namni responsible ta'ee gartee kaannisaaf yookiin uummata isaaf, qabsaa'ota isaaf, waraana isaaf kunuunsa godhee gartee mana ijaaree fi dammasaa fi ta'u afmasaa fi malu fudhatee kaannisa sana gartee babal'isee guddisee badhaadhu misooma fidu namni nama akkasii nama responsible ta'e. Warri kun yoo bade haa badu, yoo manca'e haa manca'u. Si waliin hin hojjedhu jedhanii ololatti duulatti nama qabsoo kanaaf wareegamu dirreerraa gartee gatii baasaa jiru irratti warri ololu kun diina caalaa diinaa jechuudha. Keessaan akka qabsoo kana diigan dirqama fudhatanii bobba'an akka ta'an uummanni keenya akka gaariitti hubachuutu jira jechuudha. Kanaaf immoo ragaa 1, 2, 3 jennee fiduu dandeenya. Kanaaf akka gaariitti waan hubatamuudhaa qabu waraanni bilisummaa Oromoo hoogganni inni waliigalaa qabu dirree jira. Ajajaan isaa ajajaa olaanaa ABO Jaalmarroo Dirribaa. Sana jalatti immoo zooniileetu jira. Zooniileen kun hundi isaanii ajajoota mataa isaanii qabu. Qajeelfama Jaalmarroo irraa fudhatanii hojjetu. Warri sirna dhabee namoota diyaasporaa keessa jiran ajaja olaanaa ABO irraa fudhachuu didanii bobba'an kuni sirna qabaachuu danda'utu jira. Sirna gartee chain of command qaba waraanni tokko. Waraanni chain of commandiitiin hin abboomamne waraanni tokko hin danda'u. Yoo inni ajajaa isaarraa gara qajeelfama fudhatu taate namni isaa gadis irraa qajeelfama fudhachuuf hin deemu jechuudha. Namni kun waraana diiguu jira jechuudha.
qabsoo bilisummaa Oromoo deebi'u jira. Uummanni Oromoo waan kana dura dhaabbachuu danda'utu jira. Dirreettis chain of commandin eegamee walirraa ajaja fudhatanii hojjechuun dirqi. Hooggana tokko jalatti taliigamuun dirqi. Waraanni afaan dubbachuun ittiin jiru. Karoora waliin baafatanii waloodhaan sosso'uun tokkummaa saba kanaaf tokkummaan woboo murteessaa ta'uu wal hubachiisuun barbaachisaa. Warri kana didee diina waliin hojjechuu isaaniidhaatu waan namaa mirkaneessu qabaa jechuudha. Ala kanatti akkuma kana ajajaan olaanaa ABO jaarmiyaa tolfanne jedhee labsatee abbaatti godhee nu bobbaasee jira jechuudha. Cinaatti warri dhaabanii fi waraana gartee akka zooniitti yookiin akka murnaatti akka muraasaatti akka sagliitti quunnamanii waa itti erganii hooggana waraana bilisummaa Oromoo itti hamatanii diina qabsoo bilisummaa Oromoo jechuudha. Akka waraanni kun hin itinne akka uummanni kun humna hin taane qarrisa diina waraanee akkam buqqisnee warra doomsuu barbaadanii jechuudha. Kanarratti hundi keenya dammaqnee jaarmiyaa keenya jabeessuu, waraana keenya cimsuu, gargaaruu nutti jira jechuudha. Kana hunda isaa maaliif hanqaase? Dhimmi gabaa lagannaa tarsiimoo waraanni bilisummaa Oromoo, adda bilisummaa Oromoo yookiin ABO woboon itti yooma sakame qabsoo bilisummaa Oromoo ittiin saffisiisu ta'uu itti amanaa jechuudha. Qeerroon gaafa kana labsuu ajaja eenyurraa akka fudhatu beeka. Qindoominaan ta'uu danda'u itti jira. Ammoo qeerroon bilisummaa Oromoo meeshaatiin otoo hin taane tooftaa diddaa seenidha qabsoo gaggeessa. Uummata keessatti hirmaata. Kanammoo eenyutu gaggeessa yoo jenne qaamuma hooggana qabsoo bilisummaa Oromoo ka dirree jiru jechuudha. ABO. Namni inni kaan irratti rarra'uudhaa barbaadu gartee gamaa gamanaa gartee natu itti abbaa ofiin jechuu barbaadu hundisaayyuu akkuma gartee 1991 yookiin 2018 waan uummanni kun itti wareegame bishaan itti naquudhaaf dhama'uu jechuudha. Karoorri saba kana adeemsi gartee qabsoo kana eessaa ka'ee eessa gahuu qaba isa jedhu qabeeku kan itti dhiigee karoorsee hojjetu isa dirree jiru jechuudha. Inni cinaadhaan karaa foddaatti seenu gartee daldala uummataa isaa fedhiidhuma danda'a dhuunfaa isaa fi hodheemne taate malee kaayyoo saba kanaa galmaan gahuu hin deemuu hin danda'u. Kanaaf sana jala deemuun hin barbaachisu. Uummanni keenya hubannaa gahaa argachuu danda'utu jira. Kanammoo yoo irraa dhaabbachuudhaa baatan tokko lama jennee namootas akkaataatti kana dura yakki isaan hojjetanis maal akka fakkaatu ka waliin ibsuuf deemnu taati fayyaa ta'aa ulfaadha. Galatooma.